nota amas bernota kana tahu kabar kayon oromota bernoni dawotso takinya godina shawa kaba university salale tiargamna university salale bere kumelama segal unde feme mersale mali mo bere tota abc seti kayinjiru harammo qopito koy sin dawochi sudaf kanen nuti jennuti nuwelin turan gamenu mali snafer bernota bernota amas bernota kanata hukaba kayon oromota bernota bernota amas bernota kanata hukaba kayon oromota bernoni duga sena Tawatso takinya bakki kun bakkati bulmata barattota dormi isajadame wa mamuda kan nuti jiru mega hala kamini dormi ke satti dabar sulata walin kan dawar da kan sauti sinistur manni ke san walina taw bernota bernota amas bernota kanata hukaba kayon oromota bernota bernota amas bernota Akam jertu, naga kisah ni, jertu itu, akam barat tu ta dormi kisah jertu. Naga kisah ni, akam ya li baru bernota aku na li dormi kisah. Kuatar tu, akian li ro barat tu ma aku na ada kisah tu. Mak aku galane yo nasin jadama, godina walak galita, anak dami. Kan ini ojini ni jiraca, ro godina gara-garati. Dormi ni kaya seti galu, afani kenya lekan gara-gara, holi galle afurtane. Garu unda kena kaya seti walif galle, dormi sernai, negenna, wali ning kayabanna. Ni kaza wanu duma wali galla. Ga, karoro bernota kenya le, karoro fanlek amna, halatin bernota kenya, halatin fatana batu jenu. Kayabanna aratile, malak kagonu, mobile itani, bilbilani, malak kago ojek amhum duma sa walif galle jera. Semai Hanna Mariam Falal ke Adis Awa, Adisu Gabaya Safar Nambat. Mak Angko Hanna Mariam Jerama Finfinne Nano Adisu Gabaya Rati, Bayi Kan Namati Tolul. Matirra Adda Bani Tikan As Ufnu, Kofa Kenya, Jalali Isang Kaban, Wan Hundu Manul. Mati Jerin, Ani Yon Ukup Sati Hundu Matuka. Kulkulina Ratis Ansri Yon Hafe, Namni Toko Manamich, Namni Nibrani Mo, Manahar. Namni Nibrani Mo Nihar, Sagantar Anujan. و آنو رتیس ولی گلاتی کافیله ول کافچویو بربان موجولی فرنیت لایبراریس یرودیمنو ولین کافی سکسوم ماتی جالل اوقاک ابو جچودن دین آن یروند تیتولو یوکین گردو اسانتونه هوبت پایی ولی گل یرو آدبانویو فکنیاف یرو کرونا نتیل اگاماتی سبب نی اسا ولی گلون کنی جالل دیکنی وان هندی کنی ول کبتال دکتر ریالن مکرمه سو مجوهات آشن فکرات آشن Hulu negara tu andlein, itu aja zaman negara. Kudina ada, nana fin finnya, biar anco jeda murahan tu fe. Na ali baru bar sisu ali tini nanti baru sebar no tetif raja juruan hundu, bayi bereda dah. Amala gara-gara kamu undi kenya duraf yero duraf walimbe nuante fiu, garu yu. Nama nuante fiu nuti ama nuante berayu baju dan nuante nuante nami tokoyadu irat abenye. Amal awali ubahnya nam bagaiada kenyang sana boleh bagaikan tokoh tipinnya akadat tiwali galu dan dengan wan tuhne wan ben pun di kenyang bernota tuan tepu ini beras kese tinggi kepam wan te karena amal kenyang wal dan dengannya amma erga corona ada bini azjiran karena mesha itu faya dam nule gara dormi tu dan negarlah baga kan ufa kenyang tuan tepu Ukuba kan ada dapat sufilat ikhwanina kawan nama saat itu, pakai ID fan nama adura nama arkarai tigona, ama akasumati ni komputeran ni aramawan tir, pakai ni waktu tu kau minat menjurbaya nama titola, cijera magudara, na waktu ni syait tinu nyata tinuganu, furanne galle manu makanya kafanne, gafanya cutan furanne danna, orang rata yang ulle teson mana nyata kesati. Baka wali rafagenya kenye gane durana ma wali nyana ture amakin wanto nakasinjuru wali rafagane nyacha jura. Baka angko sabun taswa hinjan ama kan ufe amboran ufe godina amboran ufe. Jirenya skesa juruga wa egari la aku mabeo kamo godina gara gara afi akasumale nana gara gara ra tikan ufne.
university jechuun akkuma beekamu iddootti aadaa walii akkasumas immoo garaagarummaa walirratti baruu dandeenyudha. Barumsa qofa kan barannu ta'uu hin ta'in waan baay'ee walirraa barachuu bakkatti dandeenyudha. Kanaafi haalli ittiin jireenya keenya dabarsaa jiru baay'ee namatti tola. Waan baay'ees walirraa barachaa jirra jechuudha. Yuunivarsiitii jechuun bakka waan baay'ee itti baruu dandeenyudha. Yeroo jedhu yuunivarsiitiitti namni kamtu maatii isaarraa gargar ba'eeti kan inni dhufu. Akkasumas immoo ofii isaatiifi kan inni of kontirool gochuu danda'u. Kanaafuu waan akka dhuunfaatti kan hin baradhe yeroo itti sagantaa kee akka barbaadutti yeroo itti jireenya kee gaggeeffattudha. Akkasumas immoo bakka itti sirriitti eenyummaa kee adda baaftee beektudha. Kanaaf yeroo bareedaadha jedhee ni fudhadha. Bakka kanatti immoo nyaanni barattootaaf qulqullina isaa eeggatee haala akkamiin dhiyaata kan jedhudha kan isin daawwachiisuuf jennu. Mee haala akkamiin qulqullina isaa eeggatee duraa duubaan barattoota biratti seeraan gahaa laata? Bakki kun bakka nyaanni itti qophaa'uudhaati. Waliin kan ilaalludha kan inni ta'uuti. Nu waliin tura. Duraan shunkurtiis ta'ee minuu adda addaa istooritti baasnee ture finna istooritti baasnee ture shunkurtii quncisnee ture dhiqnee ture gara biraadistiitti finna biraadistii irratti haquudhaallaanii ture. Bilcheessina shunkurticha duraan shunkurtii bilcheessinee ture. Sanaachi zayitii naqna. Zayitiis wajjin bilchaata. Zayitii duuba immoo barbarree naqna. Sanaachi immoo wanna seenu foonoo ta'ee foonoo ta'uu baatee immoo misiraa ta'uu baatee atara naqnee ta'ee hojjannee ta'ee eenaaf geechisna. Ganama qursii aan itti nyaatanii ganama dhiqama. Eenarratti immoo dhufee ta'ee ni dhiqama galgala. Yaan galgala immoo bulee ta'ee ganama dhiqama. Haalli nyaanni ittiin dhiyaatu yookiin haalli qulqullina nyaataa baay'ee bareedaadha jechuun danda'a. Sababni isaas nyaanni kun yeroo dhiyaatu jalqabumarraa ka'ee warroota nyaata nu dhiyeessa yookiin dhiyeessii nyaataarraa nu dhiyeessa irraa ka'ee qulqullinni nyaataa kan eegamedha. Sababni isaas nuti meeshaa ittiin nyaata fannullee jalqaba qulqullaa'ee yookiin meeshichi dhiqameetidha. Erga dhiqame booda nuti jara bira dhaqnee nyaata keenya seeraan itti qabannee fudhannee isaan booda iddoo nyaata ittootti gosannutti ittootti gosfannee haala seera qabee ta'een iddoo nyaata sana fudhannee iddoo nyaatatti gara teessoo dhaqna. Bakka teenyu isaatti nyaanni yeroo kamiyyuu nyaata bareedaadha. Nyaanni kunis immoo yeroo waan adda addaatti haala gargaraatiin dhiyaata. Jalqaba irratti fakkeenyaaf guyyaa hojjaa duraa jimaata guyyaa irratti kan nyaatamu ishiroodha. Guyyaa kamisaa fi lammaffa immoo zeerfooridha. Yeroo sana guyyaa zeerfoori sana yaa'u qaaficha nasaqqaadha. Inna kanarra darbee guyyaa roobii fi guyyaa jimaata immoo ganama isaa kan nyaatamu daabboo fi marmaraatadha. Haalli qophii isaanii baay'ee bareedaadha. Darbee wantoonni isaan nuuf kennanis baay'ee bareedaadha. Haalli isaan nuuf kennanis baay'ee bareedaadha. Gama kootiin yeroo iddoo dormii kooti ka'ee dhufu akkuma agartan seensariidha wantoonni keenya kan harkatti hin dhiqannu. Kana jechuun maldhaaf itti tuqqii isaa bishaan harka keenyaa miti kan banannu. Kana jechuun namni biraayyee dhufee iddoo seensarii sana tuqeetoonni carraan tatamsa'ina vaayirasichaa baay'ee dhiphaadha jechuudha. Achi seennee immoo milkaardiin keenyas immoo wantoonni qabu tuttuqqii kan hir'isuudha dijitaaladha akkuma silaa agartan.
DBM edo nyata yero genyu warri nyata nu latani simo fagenya sani egani maksi sani godatani juru kulkulini sani kan yaddesa ta umiti siruma COVID-19 risurati bai egu onto da ide yada mana mansati to kolakati man nyata ni banama ufen nyata faedame na tataman gara kilasin dema kilasin ra DBM nanfa kilasin ra ufen yo hanga saati nyanni misanga hurati yon gara kilasin ra bahe gara mana library dema library ra bahe tanin aluman amman dubise dubise library ke satimo kitabile kitabile na barbaachisan futen dubisa andauti na barbaachisa wa to komo dubisen baha wa makasakasi to ka mana nya kitaba ke sutena library to dama kenya saati library kambara mu saati dema afro buto library ka tre dama baratan yero barbare tene library fayadame go sa barbare ko ta barno to barbare refer ko de arge chun danda kana sat yidan ko mulu da sat yidan ijajame bana sammu bili somsa banota amas banota kanata hukaba kayon oromota banota amas banota kanata namus ni baye barbachi sara Baratun Kenya, bayi namu saya kau aku masinis hubacati, okan harga turutan. Aku serat seri askes setitin baratan toko ala jel kabe sene nyata yang kau ti serat matasa dende kau, kardi kau, kardi uang kardi sistem ira tutup awam matung kau, kardi sa agar si se sene nyata sa furate, dursa bishan alat tiga fadika tu sensor ira ni bishan kan nyatuf tutup angka bu bishan. Aci dikatakan rufe kardi saya garcise nyata setutukan mudon jeratin, walira fagenya saya nilai kasum egani, nyata saya fudate gafa bau sa kasumat bishanis kan warabat, o kan bishanis kan argat, amalle ala sensor itin, sensor sistem irani, kan afu sistemon disurun di sana egamani baratan, namu saya nyate ba, meshan baratan ke nya guyato kotim faya demehun disa harra dewe recycling tau. Ikami kulkulai guyalam guyasa di boda ojitas DBA. Kunundum tu waligala toko ya halal ukuba kanan begitu. Lakofsa skesa jiru masih balada. Baratota lakofsa ambaya tani jirankan skesa tirakon ukuba kanai ojirat. Soda guda kabna wantaif goda kasi angga gubat oke gano gudaran. Sistema kanaga gesene jecu. Hamile kufta kasa ijajame bana. Nyan nikun ala gafa senu dal dal tota tu desa nyatakan nyan nikun gafa ala dufu sakatame ti korenjera koren kulkulina sa amerikanis kulkulini sa nyan ni amerikanai no kan wanti dedin as galu an as gale kopau kulkulini sa ni gam ni tanang koren amerikanis sun dua bati devisa wali galtenis jira wali galtenis sun ero ero tini sakatama Kulkulina sambo toko akatan itin kopa u matasa itin kulkulina kawacu kawa ini bekamala. Lama ta wanto ta alat ufan irati kulkulina sani yo kamirkan institu ta. Kulkulina an kan kopa u yote. Gama kana rakom baye numuda tunjuru. Kana mu akami ni jole rafid baki kampuran. Kesa demne lalu ninjira. Goda mu akata itin kopa u. Acetis ni ubana. Baratto ta nikab nas kesa ti baratto ni tajajila Gamta barata kesan ini juru, gamta barata presiden terakase tiga fatah umma ada kawatan ini malah as kesa, gamta barata kesa, namun itu kau tiga fatah umma gudah kawat dokanat, ini mau of jalati angga nama kuda lama kuda sedih kawa, segantha kau baratan thok kau segantha saat ini guyat ya kamit nyanyi kopa, akamin nyata, isain ordova, rakoyo jerat, rakonis yonjiran negawas ni nijra. Akata kanan tajajil li barata agama nyata tin wan mahal kafakat disani raya ada fudana ya don ni ya ada gario ta eti fufna ya ada garin ta nemo dafne action ira ti fudana jechu ifra egala ada hubachi se senas ni tintila oftu fi ballesa hamile kufta kasa ijajame bana samu bili somsa ijajame bana samu bili somsa Abbataran kulkulis, abbataran kulkulis ni tu, schedule kapas schedule dan kulkulla. Hing kulkullo fni mo kulkullai check guana. Koreng kan ujat ujar, grademi kan lagu ujar. Kulkullai hing kulkullo fni kan jero. Koreng kun
hojjetaa qofatuun barataa keessa jira. Barataanis keessa galeetu jira. Even nyaanni alaa dhufusoo jiraate nyaata sanas kan laalu barataan jira jira. Qoree keenya keessa jira. Laalanii dabarsu. Osaan dabarsan malee waan nuuf hin kennanu. Barataaf dabarsan hin kennanu. At the same time namootiin warri fayyaa hin qabna. Health Science Colleges qabna. Kilinikas qabna summaa. Namootiin fayyaa kun warri profeeshinii fayyaa ta'an kun yeroo yeroodhaan deemanii ilaalu. Qulqullina bishaanii ilaalu, qulqullina nyaataa ilaalu, qulqullina manaa ilaalu. Kanaaf isa darbeetoon manni otoon qulqullaa nyaanni qulqulluun ni fi ani qulqulloofne barataadha akka dhiyaatu hin godhamu jecha. Because step hedduu darbeetu kan barataa bira ga'u. Kanaafuu dhaxxanis ilaaluu dandeessu almost qulqullaa'eetu kan yeroo hundaa barataadha dhiyaatu jechuun danda'ama. Iddoo harka dhiqannaa isaanii iddoo itti baratan illee pirootokoolii COVID-19 kana akka adireesi godhutti teessoo isaanii sirreessine ammam barsiisa irra fagaachuu akka qaban ammam wal irra fagaachuu akka qaban as per akka COVID-19 pirinsipiliititti hojjenneeti kan barataa fudhanne jechaadha. Barataan even bakkeen bultiin isaanii COVID-19 pirootokoolii eegeeti dormii tokko keessatti. Kan duraanitirra 50% gadi buusnee teechisnee dormii tokko keessa. Maaliif dhibichi daddarbaadha waan ta'eef. Kanaaf kana guunnee waan fudhanneef barataan baay'ee rakkanne jechaadha dhibee kana wal qabatee. Ergaas galees barattoonni keenya guyyaa galanii kaasanii akkuma sila dubbadde baruu barsiisuu manattis barachaa turanii ergaas galanis daayireektilii. Mana kitaabaa fi kutaa akka seenan kan goone akka baratan jechaadha. Kanaaf barsiisonni keenya eegaa turanii qophaa'aa turanii dhufnaan barataan kutuma galee barumsatti galee jechaadha. Never adda hin cinne barumsa. Maaliif wanna hin cinneef qaba? Because faasilitii jiru hunda guunnarraa barsiisota guunnarraa kilaasiruumii qabnaa gahaa qabnaa laayibrariis seem. Kanaaf barumsi adda hin cinne. Barumsi akkuma itti fufetti ture jechaadha. Barnoonni dhugaa ifirraa eegala aadaa hubachiisee seenas ni xinxiila of tuffii balleessa. Daawwattoota keenya turmaanni nuti yuunivarsiitii Salaalee keessatti barattoonni haala kamiin dormii keessatti waliin jaalalaan tokkummaadhaan dabarsu laayibrarii haala kamiin qo'atu kan jedhu gaaduraa duubaan isin daawwachiisneeti kan nuti jirru qophicha waliin lalisee tasfaayeen tureeti nagaa ta'a.